Jaleetuma firraa waa dabarsa walitti. Qaanitti hanga Muhammad ergaa waa rabbii daganitti. Ergaan rabbii qa'een dhaquun achirratti. Ni sujuuda dhaqee rabbii fuulduratti. Rabbii isaa faaruu dhangalaasirratti. Hin hirkataa waan beete himadhu ol godhuuti. Ijannaa yaa rabbii koo jee ummati ummati. Harkatee akkasitti. Ahmadul Muxtaari arjaa namatti waa kan rabbii gaarii nu badhaase nasrii. Hinjiru guyyaan hamaa waan guyyaa kana caale guyyaa haadhaa fi abbaa ilmoo wal wallaalee namuu dhaquu didee nabii keenya malee dheedaa magantaa isaa rabbirraa qeebalee nabiyyicha rabbii godhate jaalalee yaada badiin isaa waa qabate waa tole diinsaatii diin islaam ka rabbiin nuu file kunoo diin islaamaa waa kana yoo sii galee waa hireensaa tole yaada mattiin bule guyyaa namuu karaa وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا إن شاء nama الله. Qalbii laalee addaan baafaqamu adarri arjaa namatti waan kana rabbii gamaarii nu badhaase nasrii. Kunoo kana nabii nuti jala yaanu dubbii ragaa hin qabne bilaashin lafaanu kana ta'uu ragaa baha jarri kaanu bishin gaafii xaafii wal qixa mizaanu diina kanaa deemne nuti irraan dachaanu duniyaa tanarra waan feene illee taanu diin rasuulaa dhiifne hin jiru qarriyaanu uka fedhelleen dhufee ka fedhen nu dhaanu hanga duunee qaama waa lubbuun adda baanu yaa ummataan baanu isiin dhagayaa gurri arjaa namatti waan kana rabbii gaarii nu badhaasu nasrii. Yaa nama lubbuudha waan asirra jiraatu asirraa godaanuuf teenya nama yootu biyyatti hundinuu qullaana dhaabbatu guyyaa waan dalayde lubbuu waliin baatu osoo achi hin dhayne namuu ka hubatu magantaa rasuulaa eenyu fakkaataatu je'ee arra namuu akka addaan baafatu. يا إن شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله Magantaa وبركاته. Isaa namni hirkatu namarra rabbii fi rasuula fawwaatu malee kan hin taatu argatu fujjarri arjaa namatti waan kana rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Akkuma kara saanu yaama diinitti magantaa harkatan qiyaama Muhammad akka ta'e ergama lama bahaa seensa kullii hunda jinnii nama Tawraatii fi Injiiluu gaafattan ni hima qiyaama magantaan isaa fayyamama isa malee. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا جزاكم الله خير جزاء. Ilma namaa haatiif hin jirre garri arjaa namatti waan kana rabbii gaarii nu badhaase nasrii. Hulaan diinii kana waan ol seenan toohida ikhlaasa rabbi irraa barbaadanii irshida isaaf malee hojii nama duraa bada shirkiin jannatarraa nama dhorka qooda allakkisaa waan sheedhaa nama ta'uu booda ayyaa keessaa. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأحبائي، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، ربي سبحانه وتعالى galanni haa ga'u. Akkuma jannatti sagantaa jijjiirree jirra. Tafsirri guyyaa 4, guyyaa jimmataa, akkasumatti sabtii, alada, isniina, guyyaa 4 deebisnee tafsiira tafsiiraa fi kitaaba tooyidaa jechuudha. Guyyaan kan salaasaa, arbaa, kamisa guyyaa 2 yookaan muhaadaraa goonee guyyaa 1 waa'ee gartee salaataa katti jirru itti fufnaa jechuudha. Tanaafuu duba insha Allah. Mee kitaaba gartee Arba'iinu Nawawii hadiisa arba'iinaa kanaas mee haa barannu. Arba'iina kanallee wayta finne yoo Rabbi jee kitaaba gartee buluugaa eegaluufaan mala. Arba'iinni kitaaba hadiisa 40. Arba'iinu Nawawii download yoo gootellee numa sumaaf baasaa kitaaba arba'iinaa kana jechuu. Hadiisa gartee 40 40 yookaan 42. Hadiisni kun Imaamu Nawawi rahimahullah hadiisa 40 lafa kaa'e. Arba'iinu Nawawii jaaniini Imaamu Nawawi nama gartee aalima ajaa'ibaati. Nama biyya Sooriyaa Dimishqi tana gartee achi dhalate. Aalima guddaadha. Nama gartee hedduu diin kanarratti odoo hin fuudhin duniyaa tanarraa gale. Isaa amata 40 jechuu. Dargaggeessa jabaa. Oduma diin kana khaddamu, oduma diin kana dhaabbatu, oduma gartee nama kana diinitti siyaamu, kitaaba adda addaa odoo barreessu du'ee jechuu. Imaamu Nawawi jechuun nama gartee yoo yataamaa horii yataamaa fi yataamaa tan akkaan firraa eegu nama ajaa'ibaati. Rabbi gartee rahmataa godhuuf. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannataan haa qananiisu. Duba nama ajaa'ibaati Imaamu Nawawi jechuun. An-Nawawi Imaamu Nawawi rahimahullah nama ajaa'ibaati. Aalima guddaadha. Imaamu Nawawi jechuun. Kitaabni isaa ka arba'iinaa kunilleen ulamaa'ii waytarraa dubbattu kitaabni gartee riyaadaa fi kitaabni arba'iinaa ka inni gartee katabe kun ikhlaasa waan qabuuf kitaaba akkaan quraana rabbiitti aanee addunyaa tanarra faca'e irraa tokko. Riyaadaa fi arba'iinni. Arba'iinni fi riyaanni afaan addunyaa kanaan afaan hin jijjiiramiin hin qabu. Afaan hin jijjiiramiin hin qabu. Afrikaa tana keessa illee fudhatte. Afaan cufaan jijjiiramee jira. Galee afaan cufaan jijjiiramee jira. ومن إخلاص إمام النووي جي شيخ محمد ناصر الدين الألباني إمام النووي إخلاص قرتي إنك أبو الراب قلنا قرتي ربي يجد لقوسا الراجي 40 في رياني أفاني جيرمين إنك أبو جي شيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله. إمام النووي يجور رحمه الله نما عالم عجائبات وإمو بك قرتي عقيدة رتويد رتي بك تك تك قرتي بك علماء صبر سيفتي أشاعرة وان تاتف استواء اللي دو تري حديث قرتي انتلو دا انتلو قرتي أين الله رسول جيني في السماء تسنشوفا أكمل فسره ولكن قد دود أفباتي سديفت. ومن العجائب رسالة عجائبة ختمه إمام النووي دود أفباتي سدي قد رسالة عجائبة ختمه أني حديث قرتي استوادس استواس أكمل كنين فسره شوف الرادي بيت جراجي إمام النووي رسالة عجائبة ختمه رسالة عجائبة إمام النووي رحمه الله. تناف ولما إن رجود داوي ترى دبتن إمام النووي يجون عالمة إسافي ابن حجر الأسقلاني بك قرتي إسانة دوغنغورن رب رحمتها قدوف جانب برخوتن نمنين دوغنغورن جيرو المناماتي الكمال لله قوتون قرتي رب ماف قوتون ما ربي أي ربي نسن نجالة تنيف نجالة جزاكم الله خير جزاء اللي ركزت سنجالة دا بارك الله فيكم. دوبا 40 يجون كي حديث عجائب في كيسا قبو نمني نتوفة ملي Kitaaba arba'iinaa wayita jaan hadiisa ajaa'iba ajaa'ibaa keessa jira. Hadiisa hedduu gartee barbaachisaa ka ta'e. Hadiisnummaan duraa kan maqara'uu deemnu kunuu hadiisa ajaa'ibaati. Mee halaallu duuba. Arba'iina gartee kitaaba ajaa'ibaa kana. Inshaallah kitaaba arba'iinaa guyyaa 40 42 achini keenya yoo rabbi jee achillee ga'uu dhabuu malaa. Ammaa guyyaa 20 fixuu malaa. Isa yoo finne ammaas buluuqa faa baranna. Hadiisa irraayis ni baranna. Tafsiira irraa ni baranna. Aqiidaa tooyida irraa ni baranna. Hanga kana barannaan nagayaa rabbii keenya gabbarra. Bi'innillah yoo rabbi jee. Yoo rabbi jee. Tanaafuu hadiisa duraa alaallu duba. الحديث الأول حديثني دراء عن أمير المؤمنين أبي حفصة عمر بن الخطاب رضي الله عنه. عن أمير المؤمنين. أمير المؤمنين نمني قرتي درا جامع عمر بن الخطاب. أمير المؤمنين نمني درا جامع. أمير مؤمن توتا نمو مؤمنة تفافو أمير عمر بن الخطاب رضي الله عنه. أنا أمير المؤمنين أمير المؤمنين أبي حفصة عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال وانجي سميت نين دقيجي رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقما ربي يقول خجو مال جاء إرقما ربي إنما الأعمال بالنيات. إنما الأعمال بالنيات. دلقان نية أسي برقا دبين دبين أسي خطاي برسيسو خطاي برتو نية إسا مالي أرر دبنا لا لدقجولت نيان نمني قرتي قفيقي فيسبوك رد أسبو شيخني دفي أسبو درسان دفتي قرات نيان ساني مالي يا ترى لا لقجولت الرانتنا وان قرتي نمني خن ربي يتشا وهذا لقمو مو نما يتشا دلقمو هانا أركنيف دلقمو مالي أرى لالتك جولت وان جولان وان جويك. إنما الأعمال بالنيات جي. إنما الأعمال أي إنما الأعمال أعمال جمي. إنما العمل يتشو إنما الأعمال دلقوان بالنيات النية لدبين دلقمان دلقوا جفت نية بربا جفت. وإنما لكل امرئ يابو نمج أفافو ما نوى ومني نيتي تيف. إنما الأعمال دلقون دلقان شفتي دلقوان شفتي بالنيات النية نية ملين تاتو آدا في إبادة الراد دواسو تين دوبا آدا في إبادة آدا وان نمني آدا في قدو في وان نمني إبادة في قدو الراد دواسو. حديثة كان تفتين حديث عجائبات. اي حديثني أداء حديث عجائبات حديث أدات اللي حديثة خيزني خيزي إسا قرتي دبي عجائبة وانا عجائبة قبايتو. إذن إنما الأعمال جي دلقوان بالنيات النيان. وإنما لكل امرئ وإنما ونمانتي لكل امرئ نما شفافو ما نوى ومن نيتي تيف. فمن كانت هجرته نمني هجران ساء إلى الله كما ربي تاتي ورسوله كما رسولا تاتي صلوات ربي وسلامه عليه فهجرته إلى ما إلى الله ورسوله. نمني قدان نيسا نمني قدان نمني قرى ربي في قرى رسولا بكتي بقني إني بكتلين قمو ربي في قرى رسولات صلوات ربي وسلامه عليه. ومن كانت هجرته نمني مو قدان إني قدانو هجرته للدنيا دنيا داف قداني يصيبها نيرغتبو خدولار برباداف بيا برار بيا برا بكتي دولار سن نماركت دولار سن نماركت أو امرأة ينكيوها. أما انت لني جالتوتو أفريقيا خي أمريكا دكي أفريقيا بيرا خي كينيا دفي بيرا خاتي سوماليا ديتي جلدك جلدك نجالتا مديوتنا ورفوراني أتشي جلا جيسن إن اللين جلدف هجراك جل غدانولان أكدت تيني جل ديمولان تكجولت ومن كانت هجرته نمني هجران نساء غدان نساء للدنيا دنيا افتاتي يصيبها ني أرغتا مالك أفجي بيابه دولار سنو ماركتا انت لجال لاف بيابه انت لجالة نماركتا أو امرأة ينكيها أماني فودا فهجرته هجران نساء إلى ما هاجر إليه هجران نيا نساء قرم قرتي هجرات تقول عجيب حديثني كن حديث ميزان عجائبات حديث قرتي ميزان عجائبة عمر بن الخطاب رضي الله عنه أبي حفصة أمير المؤمنين أبو بكر التياني أمير نمنتي إيسا عمر بن الخطاب رضي الله عنه أبو بكر الصديق رضي الله عنهما وان جدوب سميت نين دغيجي دغيوني نين دغي مشافهة تاي رسول إيسا جو دغي ومن العجائب حديث كان عمر بن الخطاب قفا دغي رسول الله صلوات ربي السلام عليه عمر بن الخطاب قفا دغي حديثني كن حديث عجائبات حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه اسنك افتين دغير تك رسول الله دوبا حديث كان وني حديث كان دغومس انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته للدنيا او امراه ينكوها دنيا يو غدانس دنيا برباده دولار برباده مسكينما ديفا بيتك يو دكه وان غرتي دنيا برباده نيركت انت لين جالتو جلافودن بيا ول جالتن جولين ول جالتن خاني غرتي نيروبي سباف نجاني اسفدن مصرين سباف نجاني تشيگيسن بيا سومالي سباف نجاني تشيگيسن جلاولي قد ديمني ان اللي جلو ديم هجرا يلا غدايچو خلاص انت لهجرا يلا غدسن جلا ديبه دو فورنينيس او امراه ينكيوها حديثني حديث عجائبات لا دوبات دبين دبي عجائبات دوبا غانيانتون النية نية ويتجان دبين سي خطرا وانا تنيت بود نيان تمال ونبي يتنا رفتيف مال سنجان خايوم بيتنا رفتيف مال او مسكين ما غيسابو ورخ يتوكو غرغاروف اني لين كيسابو نيان ساتن ابو ما بيتنا رفت يعني غافتن ابو تيان جالو تكا نيلا اسدفه isii jalaan dhufe hangan qabu namni gartee nama dubarraa isii inni jaalatu intala inni jaalatu jalaa fuudhanii gamana fidan kasanii dhufe hangan qabu kaasitti isiilleen soori jettuun kanuti manguddummaa gidduu seen hangan qabu jechuu وما تنفقوا وانجو ربي سبحانه وتعالى وما تنفقون إن كنتن وما تنفقون إن كنتن إلا ابتغاء وجه الله لا الكنونية namni tokko sadaqaa waytakannatu namni tokko gargaarsa waytakannatu maaliif kan illaa ibtigaa wajhillah fuula rabbii barbaada rabbi jecha kanna qataa'ee as barsiisu yoo rabbi jecha hin barsiisin sheekummaa barbaada yoo as taa'ee barsiise waa nama kadhachuuf yoo as taa'ee barsiise dubbiin isaa eksi shakkiin godhin darasaan as teessee waa barattu diin kana gartee maaliif as taa'ee barata awotiyaan ati jabaadhaati akkana darasaadha nama darasaa jaba jettee gartee akkana heerumtuuf yoo taa'e cabaa takkan qabu haa taa'ee baratu malee niyyaan baddee jirti sigalee malaan niyyaan baddee jirti isiinis as dhudhuftee guyya 2 3 asii qaqqaraatee dhaggeeffattee ani darasaa sheeka baluuti jetteeni waytanii gaggaafate wayanniin baradhaa bar darasaa sheeka baluuti akkana akkana ani kun asumatti hin baradha achiin illeen darasaa cimtu jee fuudhaa isiillee niyyaan sii tana heeruma gartee as teessee barbaaddu jechuudha. Niyyaan isii maal? Waa barachuu miti. Niyyaan isii asitti tokko laallattee heerumu. Innillee niyyaan isaa wanni as deemuuf asitti akka laallatee fuudhu malee waa caqasuuf himi inni waa barachuuf himi niyyaan isaa. هذا خطر عظيم. تناف وما تنفقوا وما تنفقون إن كنتن إلا ابتغاء وجه الله فول ربي برباد. هذا هو النية هذا هو النية. تناف مالجي حديث قرتي سعد بن أبي وقاص رتي دبي لا مقد لكسن إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى يكجر دلقان نية المنا ما خوان إني نيتي سافته ميوان جيلان رسول الإسلامي حديث قرتي رواية بخاري رتي سعد بن أبي وقاص وان جين وقال النبي صلى الله عليه وسلم لسعد بن أبي وقاص رضي الله عنه يا سعد بن أبي وقاص جين سعد بن أبي وقاص يجون نما درا درسو تيتي خلا ربي رتي دويراتك يخاو تي درا دربي كافرت أول نما درا درسو يجو جهاد رتي درا درسو تي دربي راتك سعد بن أبي وقاص قبصو جيان ني سيرين انجيرو ولكن فراش الردوي نراتي ما جيبو ورا غرتي قبصو غدو صداتو ورا جهاد غدو صداتو يو غرتي جهاد سيرن دو اني صداتن نراتي ما خنو ان فراش غيرتين دوي انني سعد بن ابي وقاص انت بتنين سعد بن ابي وقاص يجون نما غرتي عجائبات نما عجائبات سعد بن ابي وقاص وان جدوبا وعلم جين رسول الاسلامي انك لن تنفق نفقة يا سعد جين أتيخ النفقة إن كنتو جين تبتغي بها وجه الله فول ربي تبرباد خنتو إلا أجرت ربي انقلت سيقلت ملينتان عليها إردت قلت سيقلت حتى تجعلوا في امرأتك جارتي ويتقرتي أفان كيسوف أكا قرتي لا رب جارتي ففان كيسو ويتوجنياتا جارتي تيتيف ويتا أفان كيسوف سوابتك أبدا بيتا جين قلت ربي براك أبدا بيتا جين سبحان الله عجيب جارتي تيوجنياكي جرتن إسي نفان سيغيس أتلي نفان كيساف إلا شريعة إسلاما غيدت أفان نما خاون نجرتي جارتين جارس أفان كاون نجرتي جارسي جارتيف أفان كاون نجر خنو حتى تجعله في امرأتك لا ربي قلت سيقلتا هنك جارتي تيتيف أفان كيس وتجارتي تيتيف أفان كيس قرشا أفان كيس مال قوت ربي سبحانه وتعالى مال سيقوليتو سوابا قدا قب سوابا قدا قولي دوبا يا إخواني قولي دوبا رب العزة والجلال وانقولوا نمني توكو يولا فاخي جارتي ويتافان كايوف ايجا سوابتي اركت يا اخواني اجاي بابا مصروفة كده بافتو سوابتي اركت نياتا وجنياتن نياتا ويتغرتي وجنياتن مال غورن افان كيساف سوابتي اركت سوابتي اركت وفي بدء أحدكم صدقة ومن العجائب إذا نيان دوبي ويتيني قرتي جارتي ساتنا جالة ليسيديف جالة أفان كياف إسينيس جالة أفان كيسيف دوبا إسين سوابتي اركت تيني لي سوابتي اركت سوابتي اركت مصروفة بقى سوابتي اركت هيا وفي لا لا حتى تجعل في امرأتك إذن تبتغي بها وجه الله فول ربي برباد إبادة جارتي دي أفان كايون إبادة إبادة جايبات مالجي حديث بلات وفي بدء هذيكم صدقة أجيبة وفي بدء هذيكم صدقة تكون كيس ويتولقنمتي جارتي وجهدو صدقة هيا جاني صاحبان أجايبة تونس هاي نمني دوكو فإننا إساء فإننا تنيا تبانا شهوا غرتي تنيا تبانا صدقة كم ناتنا أي نعم جين رسول الله صلى الله عليه وسلم تكون كيسن جين نمني دوكو يوان حرام دبرتي دكا زنا تيغودي دلين رني خدمم تيمو خدمم تو جين دلي دا جانين ايغا كستا دوبا namni tokko jaartii isaa ta halaal yoo hojii ciise suwaabatti qabaa bar sadaqaadha وفي بدء أحدكم صدقة وفي بدء أحدكم صدقة إذن دوبا namni wayta jaartii afaan kaayuuf yoo namni kana taa'u jiraatee firaa yoo jaartii isaa fuudhee afaan kaa'eef taa'inurraa gatte ish namaa jiraati maaluma taate gaa yoo jechuun inni taati taati injiin faate haa afaan si kaayu jaarsa keetii mana kee jirtaa afaan yoo si kaayee huma Atillee afaan kaa'iif taa'iin irraa gata. Jettiin duuba. Sigalee irraan beektu beektu bee. Haasii kaayu fudhu. Idan وفي حتى تجعل في امرأتك. حتى تجعل في امرأتك. إذا دوبا مال جني دوبا إنما الأعمال بالنيات. حديث خنا قال لك سن سميتني دغيجي رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجع ربي إنما الأعمال بالنيات دلغا نية وإنما لكل امرئ ما نوى. علمنا ما كنت شفتي وما نيتي تيف وان نيتي تيف نيانتي علمي برتشو فيو رفتي علمي تي لوجه الله برته علمي برتتنا ولا لما رابيتين أمتك يلي برسيس يتيو نياتنا انقتيس نعم برديتين نما مرمو يتي على خمتي بيخ. إنما الأعمال دلقوان بالنيات نية وإنما لكل امرئ المين ما شفتي ما نوى ومن نيتي تاف. فمن كانت هجرته نمنمو هجران فمن كانت نمنتها هجرته قداني إني قدانو بقت إلى الله كما ربي بقت ورسولي كما رسولا بقت فهجرته بقني إني بقتهن إلى الله كما ربي ورسوله كما رسولات صلوات ربي وسلامه عليه. مكة مدينة ورا قداني مكة قرب يا بشا وري قداني. ومن كانت هجرته أبونا من هجران ساه قداني إني قداني خن للدنيا دنيا بربادة بياخي أمريكا دك دنيا بربادة بياخي كندا دك أستراليا دك أوروبا دك بارا قبان ديمي دنيا برباد ونني غنداخيف دولار برباد ونني غنداخيف مسكين ما ديفا. الذين يهاجرون يا الجزيرة غابا مالجي الذين يهاجرون من جهيم أفريقيا إلى جنة أوروبا جي ورقرتي بشاني بهار دمسن غابا وري الجزيرة رادبتن من جهيم أفريقيا جي جهنم أفريقيا را غير جنة أوروبا جاني يعني جي أوروبا جنة خم قبتي جنة خم قبتي إر خبيثة وأوروبا إذا أوروبا ديمن غرب يدبرا ديمون رويا غير أمريكا كندا في أستراليا يله ليس عندها أوروبا وادك قونكو مسكن نتيجة تيجسو في دلقا تكتك قرتي أنغا أفان ثاني برتوتو مشكا أنغا أفان ثاني برتوتو مشكا يله إذن هؤلاء يطلبون ور قرتي سواء كان كل نياسا كان بياركسني بها كان أكمل أجيتشا بربادني بها خانس دنيا بربادة بها وري دنيا بربادة دولار بربادة دكي دولار ثاني أركتن شكين قدين لا يكونوا وانجو. ومن كانت هجرته للدنيا نمني قدان نيسا الدنيا افتي يصيبها نيرقت أو امرأة ينكوها نفودا فهجرته إلى ما هاجر إليه قدان نيسا قرموان سني قدان انت لقرتي جل ديموس انت لنمركت جلت اجابيت بخوبي فتاتي فود يتابطانيس فوديمي مجدوبة فوديمي جل دفيت ما فودانيس وري جلا ديسان اني جل دف جل ديمني جلافون تاتي جلافون تاتي. إذن إنما الأعمال بالنيات نيانا كسي إنمو أبانو إفبيخ ورا غرتي بيابو نمو أباني بيخا نوتي غرتي نمو تطوينا أبا جيشا ديفا ديمي أبا غرتي بيابا سني ديمي أبا مالك بربادة ديمي نمو يو أبانو بيخا نوتي بمرة تطوكو نمو غرتي كتي فسرتو نفسرت. إذن دوبا الأعمال يجون جمع عمل عمل لي خندلقانتن أعمال القلوب جراء أعمال النطق جراء أعمال الجوارح جرا دلقا قرتي قلبي جرا دلقا قلبي تاكمي تاك توكل التوكل بالله ربي اركتشو إخلاصا سيقول لك إخلاصا إيه ربي سبحانه وتعالى إيه الإنابة إليه كما ربي قرتي صدا كما ربي كنت شفت مالي دلقا قلبيتي A'maalul quluub jedhaniin. Rabbi irra hirkachuu, ibaadaa qulqulleessuu, rabbi sodaachuu. Kun cufti maali? A'maalul quluub jedhaniin. A'maalul quluub jedhaniin. A'maalun nutqiinoo shahaadatu an laa ilaaha illallah itti dubbachuu. A'maalul jawaarihin harki waan dalagu, miilli waan dalagu. A'maalul jawaarih jedhaniin dalagaa gartee qaamaa jechuudha. Dalagaa gartee qaamaa. Idan yaa ikhwaani, dalagaa gartee jirturraa, dalagaa qaamaarraa, dalagaa qalbiirraa irra badaan dalagaa arrabaati. Irra hamaan dalagaa arrabaati. Dalagaan arrabaa kasaaraa guddoo irra nama neeti. Dalagaan arrabaa, dalagaan arraataa kun jechuudha. Arrabni kun khaxara. Khaxara jechuudha. Idan duuba tamyiizul aadati min al-ibaada. Aadaa fi ibaadaa adda baasa hadiisni kun. Hadiisni innamal a'maalu binniyyaat jedhu aadaa fi ibaadaa adda baasa. Aadaa fi ibaadaan akkami? Namni tokko uduwatee useetuma yoo deeme immoo uduwa kana namni muumina malee namni tiisu hin jiruu jedha Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam. Uduwatee rakaa lamarra buusee maali niyyaan isaa? Uduwatee Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam uduwaan deemaa jedhe. Uduwatee rakaa lamarra buusee yoo deeme ibaadaa. Uduwateetuma usee yoo deeme yoo aadaa godhata. Aadaa godhata. Laal dubbii ajaa'ibaa. Namni tokko nyaata wayita nyaatu aadaaf nyaata moo ibaadaaf nyaata? Laal. Namtichi gartee nyaata kana wayita nyaatu ibaada jabaachuu, ibaadatti humna akka godhatu, yoo gartee jihaanni dhufellee akka jabaatu niyyaa isaa kanaaf nyaata. Ibaadaan godhaa. Ibaadaa rabbiitti hin jabaadhaa. Dalagattis ni jabaadhaa. Dalagaan ifiifuu jihaada beekadhu. Dalagaan ati masruufni deemtee ilmaan keetii dalaydee dhuftu jihaada akka ta'e beektaa? Jihaada akka inni ta'e beektaa? Maal dalagaan? Dalagaan ati dalaydee galtu jihaada. Ilmaan keetii soortee halaal dalaydee wayita galtu jaartii teetiif ilmaan keetiif. Ati jihaada irra jirta. Yoom gaafa salaattee ibaadaa teetis gootee deemtee dalaydee wayita dhuftee jihaada irra jirta. Duuba namni tokko yoo gartee nyaata kana ittuma gabbachuuf qoma baasu, irree tana baasu, akka warra gartee sibiila kaasu nagarree sibiila kana ni kaasaa daawwitiin if lallaalee wanni jee qomaas akkanaas babee mana shaddu minnaa quwwaa duuba. Mana shaddu minnaa quwwaa. Inni wanni fi guuruuf gabbateetuma nama dha'u. Maali boo? Odiyoo tana uqqadde yaaf yoo hayboo hiriyaan tiyee wanni nagootiif yoo wanni nyaatuuf wanni sibiila kaasuuf maaliif nama dha'uuf figuura. Haadha kuni aadaa aadaa kammoo nyaatee akka ajaa'ibaa wayita nyaatu imtisaala li amrillah amrii rabbii godhuuf ibaadaa godhuuf jihaadaaf jabaatuuf niyyaan isaa tana taate ispoortii hojii dalagu masalan karaatii hojii barate galee jihaadaaf hin qophaawa yoo jee niyyaa ajaa'ibaati. Haadha huwa niyyaa niyyaa adda baasi. Kanaaf masalan arrajulu yaktasil nama tokko janaabdaa qaba janaabdaa qaba useen dhiqatee qabbanaa'uudhaaf if qabbaneessuuf janaabdaa isa qabu ifiin qabbaneessa boo qabbantina wanni goote oowwina fixe janaabdaatti jira beek oowwina fixe jee huurii seenee ba bishaan daakee ba niyyaan isaa maali qabbanaa'uuf seene hin ta'u gartee maali kun aadaa aadaa immoo wayita gartee janaabdaarraa dhiqatu niyyaa isaa udu'atee bismilla jee ibaadaa godhuudhaaf qaama dhiqata. Kuni ibaadaa. Kaan immoo aadaadha. Aadaadha. Kanaaf innamal a'maalu binniyyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Dalagoowwan niyyaan taate. Laal wa innamaa likulli imri'in maa nawaa namayyuu gartee wama inni niyyatee ta'eef. Duuba ومن العجائب تمييز العبادات بعدها من بعد. Nama salan fakkeenya sii kan ammallee aadaa fi hadiisni kun aadaa fi ibaadaa adda baasaa wayitaan siin jiru. Niyyaa malee hin taatu. Namni tokko quraana masgiida ol seeneeti nama eeguudhaaf hanga namni dhufuu jeeti masgiidatti nama awwaloonni jaan ol seeneetuma usee aboo hanga kiyyaan kun dhufuu jee usee quraana karaa. Niyyaan isaa maal? Hanga kiyyaan dhufuuti. Waata kan qabu. Ol seenee immoo harfii takkatti laa yaquulu alif laam miim harfun jee bara rasuula islaami. Alif laam miimi harfiidhan jawuu alimun alifun harfun walaamun harfun wamiimun harfu harfii takka kudhan kudhan harkata. Niyyaa tanaan gattaa'ee kitaaba banee yoo qara'ee gurbaan kun sawaaba harkata. Useetuma yoo deemee usee banatee yoo qara'ee hoo aadaa aadaa. Isinii galtee ma dubbiin nama lama kootu masgiida dhufan. Nama lama masgiida dhufan tokko rakaa lama salaatuu deema maal zuurii musaafir. Tokko immoo rakaa lama salaatuu deema sunnaa. Kuni niyyaan isaa maal sunnaa. Sunnaa isaarra buusuu deema. Kunoo niyyaan isaa maal zuurii isaatirra buusuu deema. Akkana faayidaa qabdi laan niyyaan adda baafti. Kagartee sunnaa salaatuu niyyaan adda baasa. Sunnaa niyyaan isaa maal sunnaa rakaa lama salaatu. Kaanoo rakaan lamumaa beeka dhugaa. Rakaan lamu maaltu adda baasa? Niyyaatu adda baasa. Niyyaa adda baasa. Niyyaan hangam takka faayidaa qabdi. Niyyaatu adda baasa. Niyyaatu adda baasa. Inni maal jaa? Waajiba gartee rakaa lameensaa irra buusa. Haya annutqu bi anniyyaa tana afaaniin dubbachuun ni jirti. Allahu akbar jee usalli farda salaatu arba'a rakaatin adaa lillaahi waraa almasjid waraa alimaam imaama duubaan masjida kanaati maarree Allahu akbar jirtii tun. Hal sabata haadaa niyyaa dirree baasuun ni jirti. ومن العجائب إمام حسيمين رحمه الله في ديتي حسيمين بادياي ددچو غرتي ادو علمين بين دفيجي مسجدا مسجدا حرامات سغلي مسجدا حرامة مسجد الحرام يچو دفيتي درا انتكو بالنية لم يثبت أصلي فرد الصلاة أصلي كذا مار جي غرتي افانين دبچون سغلي فردي صلاة عصري 4 ركعات سغلي أداء لله جاني أفانين دبچون هندفنه شريعة إسلام خيس إرجما ربي نغوني صحابان إرجما ربي نغوني وري أصلي جو دابته بدعة لا أصل له بدعة لا أصل له أتي مسجد وندي رفتيف نيان تمال زوري صلاته دوبي إن يتمت ربي نبيه يتمت ربي كوبان قبو غويتان كوبا قبا ربي سبحانه وتعالى يعلم خائنة الأعين ربين إجاغرتي خائنة بدو بيخ سيقولي وما تخفي الصدور وان قمتي تينيا الأويسة اللي بيخ خانا دوبا النطق بالنية دورا سبني أصلي فرد صلاة أصلي فرد صلاة 4 ركعات عصري زوري ماري تي أفارين دبچون انجرتو إن سبني سرا ولا جهرا إف كيزتس ولا الفروتس إن دفنيتو تناف أين ما سجرا بكت رسول الإسلامي الفوري دبت جرا حديثة تكون قبل حديثة ضعيفة تكون قبل إنما نجرتي تشوديسي حديثة ضعيفة موضوع الليلة فنجر تك تلمدا سابا إرجما ربي قدين لفنجرتو لفنجرتو إيه سابا إرجما ربي قدين نجرتو kana duuba gurbaan baadiyyaadhaa dhufe ilmiin qabu salaataaf masjida haramaa seene gurbaa tokko jiraa jaan duuba anna ammiyan min aali najdiin karaa gartee aalu najdii karaa iraaqii kana kanarraa dhufe kana fi masjid alharam masjida kabajaa qabu kana keessa jira wa araada an yusallii salaata zuur salaata zuurii ummata hojii salaatuu fedhe وإلى جانبه رجل لا يعرف إلا بالجهر بالنية. إسا جنان يدابت خوني أما بعد يجيكون بعد يادو في علمي الدون قبو زوري ثلاثة ديم خبادي يادو في خون خوني مو مسجد حرما خنا كيسا قيو مال نية الفوريتي الله أكبر أصلي فرد سمار رجع Cinaa dhaabbata. Kana duuba akkuma aadaa isaa gaafiyyaan eegale. Walammaa uqiimatu salaatu zuur jee. Salaanni zuurii wayita iqaamamte. Qaala rajulu gurbaa waan jee. Alladhii kaana yantiqu binniyyaa kaniyyaa ol fuudhee gartee dubbatu kun waan jee. Maal jee? Allaahumma inni jee. Nawwaytu an usalli salaata zuur jee. Dhaggeeffadhu qajeelatti. Allaahumma jee inni yaa rabbi jee ani. Niyyadhee jee salaata zuurii salaatuuf. Ol fuudhee dubbachuu jira bara. An niyyadhee salaata zuurii salaatuuf. 4 rakaatiin rakaa 4. Eenyuuf lillaahi siif jecha. Khalfa imaamul masjid jemmaas. Yaa rabbi an zuurii rakaa 4 salaatuuf siif niyyadhee taakka jeen. Talamadaa khalfa imaamul masjidil haraam. Imaama masjidul haraam duubaan dhaabbadhe jeen. 2 ji. ولما أراد ويتفدي أن يكبر هنغنا جي ويتني الله أكبر يجودم خبادي ياغن خيا داب جين أمتا تيدي جين تاريخ سيافة جين أمتا تيدي باتي تيدي غيالي تيدي جين أما أجايب دوبا نمتج ويتني أمتا تيدي باتي تيدي سيلي غيا تيدي جيني جيني دابتي لالي أجايبه أوقع قيا في أمتي ما جويسات فجيه. وهكذا يا إخواني. إذن هذا من العجب. دبي جايبات دبي جايبات أمتى تدعي باتي زمي قيا لي مجنبو 2018 جانواري 1 أوف سيقولي باتي تكفى أوف يقدر كذي تري ديجين كسر ري ديجين سنيبر دبي جايبات دبي جايبات عجائبات وما عليه في الرايدت تناف. وهذا لم يثبت هندفني شريعة إسلام غيسة أتوني من خيتي باتف نيان تمال زوري مسجد الصلاة نيان تمال أسري صلاة نيان تمال مغرب إشاي صبي تناف ديمت مسجد دفتي صلي فرد الصلاة الله أكبر 4 ركعات زوري أكن أكن أنيو فهمتا أنيو نمني أتيمتوف أنيو فهمتا سيقالي تناف بدأ قرتين تانين ديمون برباجس. هذا بدعة لا أصل له والرسول قولين والصحابة إرجم ربين قولين. إذن هنا مسألة نمني قرتي وإنما لكل امرئ ما نوى يوجي وأنجي رسول وإنما لكل امرئ ما نوى نما يوفو ومن نيته تيف علمي نمني برت نما مرمورا فيو برت خطر عظيم. علمي نمني علمي برتو نما مرمودا في يو خبرتو تاتي دبين خطر دبين هلاخ. يقول هذا رجل يطلب دراسة الفقه من أجل أن يكون قاضيا. نما تقودو فقه برتو فدا تايك عادي تي دموزا نياتشوراف عادي إسلاما تي دموزا نياتشون قبجيتي فقه برتا تناف وريك عادي قرتي بيتي ناس ولا بيادادا قادي ربين صداني أمة دين بيني فيك أمة براتيك قادي رجاني خاين ويتم تيوني تريتي جارسي يتوكو كانت دبامي جارسي يماري جرا خجارسن دبسين قادي قرتي الرايخ الرايخ. هذا كله مصيبة مصيبة بلا جايبات بلا جايبات كيزي تكملت وان تكملت akkanatti gartee biyya hedduurraa gartee halaaqa jiran fasaada ajaa'ibaatti jiran keeji takkaan maletti gurbaan kun nama ibaadaa godhu gurbaan kun nama haqa isii guutu yoo ibaadaan goone yoo haqa isiin guunne ni dandeessi nayi ketteen yoo dide qaadii deeytee gartee biraa isisu kana alatti immoo wayita inni irraa ture odoo inni masruufa erguu fi odoo inni waa cufa danda'u isiin qaadii dheeyxee firraa hiikuun qaadii kanaa kana kun rajulun yaxlubu ilma ilmii baratu qaadii ta'uudhaaf duraanuu niyyaan isaa badde kana niyyaan isaa waan barcaa guurrachuu niyyaan isaa maallaqa guurrachuu qaadii ajaa'ibaati qaadii addaati qaadii ajaa'ibaati. إذن هذا غني لأجل الراتب من داعش من داعش. ورجل نملي خبراء يدرس من أجل أن يكون عالما معلما لأمة محمد تكمو عالمته Sigalee tokkommoo aalima ta'eeti ummata kiyyaan barsiisaa hawaasa kiyyaafin faayidaa ta'a jee barsiisa. Sigalee barsiisaa jechuudha. Kanaafuu wayita taa'ee baratu hawaasa kiyyaa baradheetiin wallaalummaa irraa ba'ee itti dalagee hawaasa kiyya fayyadaa niyyaa tanaan yoo as taa'e niyyaa tanaan yoo nu jala taa'ee barate maashaallah niyyaan isaa tolte niyyaan isaa tolte. Tanaaf rasuula islaam maal jee man xalaba ilman namni ilmii barbaadu wahuwa mimmaa yabtagii bihi wajhu Allah fuula rabbiitti barbaada ilmii namni baratu laa yuriidu illaa sigalee laa yuriidu kan feene illaa an yanaala aradan min addunyaa ilmii gartee rabbiif je'ee gartee barachuu hin feene illaa duniyaatti barbaada malee duniyaatti barbaada malee ilmii rabbi jecha hin baranne hee lam yariih raa'ihata aljanna shurufkaa jannataan arku namni taa'ee ilmii baratu kan baratu gartee maallaqaa jecha baratu هذا فرق عظيم لا لدو ilmiin aakhiraa hangan takka faayidaa qabdi duniyattis akhirattis faayidaa si qabdi ilmiin duniyaa namayyuu wayita barannu doktora wayita taanu piroofeesara wayita taanu injiinara wayita taanu mindiyaaf sigalee oofisarra gartee akkana shir jechaa gartee qalama isaa qabatee nagayaan mindaasaa nyaachuuf mindaasaa nyaachuuf mindaasaa nagayaan nyaachuuf malee dalagaa humnaa jibbansaaf dalagaa humnaan fedhu wanni qalamaan baratuuf dalagaa sammuutiif dalagaa humnaatiin ifajjeesuurra je'ee gartee niyyaan teenya maali wayita iskuula tokko kilaasii takka seennu niyyaan teenya mindaa argachuuf maallaqaaf waadaa beekama kun walaakin diin islaamaa immoo teessee wayita barattu sigalee sheeka ta'eetiin ummata irraa maallaqaan nyaadha yoo jettee shurufkaa jannataan agartuu shurufkaa jannataa hin agartuu akkasi beek akkasi beek niyyaan tee badde qa niyyaan tee badde haya waman kaanat hijratuhu ila allah hijrata haseennu godaanna kana baqachuu baqanna tana baqatana taniyyaa akkasi baqatana irraa dubbannu baqachuun tun namni tokko gartee nama niyyaan isaa hijiraa gama rabbii taate gama rabbiif gara rasuulaati namni hijiraan isaa baqni isaa duniyaaf ta'e doolaara barbaada dhufee doolaara san ni harkata namni intala barbaada dhufee intalallee ni harkata akkas jee rasuula islaami ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها namni gartee niyyaan isaa duniyaadhaaf godaane biyyaa maallaqaaf biyya arabaa dhaqa maallaqaaf biyya faranjii dhaqa maallaqaaf afrikaa tana keessa deemee godaanni inni godhee maal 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 ikhwaani liduniyaa ka duniyaaf jee duniyaa isaanii harkata ka lubbuu isaa baasuu deeme lubbuu isaa baasee kachi gartee biyyaa baasanii deemees harkaa ba'ee هذا هو. إذن هل الهجرة واجب أم السنة؟ هجران واجب مو سنة. هجران ويتجنو واجب مو سنة ده. هجرة يرو إسي واجبة تاتوجر قداني خججو لبوتي باسوف أجيتش أوس بربادن جلا بافتشون دركما. هجران يو أتقرتي إبادة سلوركن ورا مكة خيزت صلاة دوركن أين يفا رسول الله صلوات ربي السلام عليه ورا أماني سكوريتي صلاة وجر بودر نقافة قرآن قرآن كراي سورة وافدشون دندمون دندمو خلاف بين العلماء الراد بنا بودر تقرتي قافة إن شاء الله قافين أمامتي. إذن هجرة قرتي ويتقدو رسول الإسلام مكة را مدينة قداني جير ربين لأنه مكة أكفرني صلاته شاعر إسلام قرسيفتشوني دوركن Ni dhoorkan. Eessa godaane? Makka godaane. Makka irraa Madiina godaane. Achitti masgiida ijaarratanii ummata barsiisee safara heddummeeffatee qabsoo jihaadaa qophaawee kaafiratti jabaatee dhufee dhawe. Makka cabsee maashaallah dhukkee irraa kaase. Namni tokko yoo gartee biyya Ameerikaa godaane, Ameerikaa tana yoo dhaqee achi mudawwar uffachuu yoon dhorkin, masgiida ijaarrachuu yoon dhorkin, ulamaa'iin achi teessu, bal gara biyya biraatti gartee godaanuun irra hin jiru, achi ta'anii ummata barsiisu, achi ta'anii ummata faayidaa fiduu qaban. Fiduu qaban. Sheekummaa himatanii Ameerikuma usanii taa'uunoo hin taatu. Hin taatu, nama barsiisuu qabanii. Nama barsiisuu qaban. Nama barsiisuu qaban. Ameerikaa ta'e, Kanaadaa ta'e, Awustiraaliyaa ta'e, Awurooppaa ta'e, masalan ammaan tana yoo laaltee warra gartee biyya faasiqaa fi biyya kaafiraa, masalan namni gartee biyya kaafiraa jiru, galee biyya kaafiraa jiru, namni biyya kufrii jiru yoo shaa'ira islaamaa gartee mul'ifachuu danda'e, mudawwarsaa uffatee areeda isaa guddifatee kanam tokko ittiin dubbanne taate ni danda'a gartee achi taa'ee ibaadaa isaa godhu. Yoo nama sheekaa ta'e achi taa'ee nama barsiisuu irra afdalaaf irra caalaaf, galee irra caalaaf jechuudha. Achi taa'ee nama barsiisu, achi taa'ee uummata diin barsiisu, achi taa'ee uummata gartee badiirraa dhorku, khayritti ajaju, hadaa afdalu lahu irra caaltiif. Yoo useetuma itti dhiise, yoo useetuma uummata badii jiru kana itti dhiise, yoo hadaa halaa kabiraati, halaa kabiraati. Tanaaf namtichi gartee sababaan gartee hadiisa kana gartee ulamaa irraa dubbatte. Muhaajir ibnu Qeeysi gartee tokko jira janna, nama gartee inni intala isiin ni jaalatu islaamoytee Makka irraa Madiinatti Rasuulaa hojii godaantee. Ibnu Hajar Asqalaanii inni fida Fatul Baarii keessatti. Intala isaa bara jaalata. Hijiraa inni Makka irraa Madiina godaanuun fedhu mucayyoon islaamoyte kuttee Rasuula jala salawaatu rabbi islaamu alayhi. Inni illeen ka'ee firraa Makka irraa Madiina jala dhaqe. Fuudhe. Niyyaan isaa maali? Isii jala kute. Godaanna gartee uummanni godaananii Makka irraa Madiina godaanan suwaaba isaa harkatan san hin harkatunni. Maaliif? Intala dhaqeef harkate. Niyyaan isaa maali? ومن كانت هجرته للدنيا أو امرأة ينكحها يصيبها جي. Namni hijiraan isaa duniyaaf taate ni argata. Duniyaa isaa ni argata. Doolaara isaa walitti qabata. Akka namtichi gaafa kaan gartee mu'azzina gartee karaa kafiiraa kana Kanadaa dhaqee gartee 2000 hin beekne irraanfadhe. Keeniyaa sanatti gartee mu'azzina ture 2003 gaafa gartee namni hedduu ilmii tanan baratin 3 4 hedduu gartee ma ilmiin oowwuu jirtu Keeniyaa. Xeer dhaqee gartee Kanadaa doolaara kana walitti qabee fudhatee dhiitee kanaami harricha gartee si'achaan dhufe aara sirraa ba'ee mijee footoo kee erge duuba. Durii bargaa odoo gartee wanni hin jeen odoo namni kunnis hin dammaqin aara sirraa ba'ee mijee dhiitee bittin firra godhee akkasitti erge waan deemeef harka ta'e jechuu gabaabdutti. ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها. تنافو دوبا wanni ajaa'ibaa yaa ikhwaanii, fawaayida gartee hadiisni kun, faayidaa hadiisni kun qabu mee irraa dubbannu. Lafziin isinii galtee hadiisni tokkichaan kun waan ajaa'ibaa qaba. Miizaana shari'aa islaamaati. Miizaana ajaa'ibaati. Miizaana keessa namaa namni kamizaanu hadiisa kana. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Dalagaan cufti niyyatti haajamti. Namayyuu woomanni niyyatee ta'eef. Yaa ikhwaani, illaa niyyaan tun roolii guddoo taphatti jechuudha. Hadiisa faayidaa hadiisni kun qaburraa jaan madaarul islaam, islaamummaan gartee kanarra naannoyti. ولهذا قال العلماء جان علماء وان جان مدار الإسلام على حديثين. Islaamummaa gartee hadiisa lamatti hajamti. Hadiisa lama gartee ka ajaa'ibaa. Tokkoffaan gubbaa kee wanni mizaana godhu hadiisa gartee man amila man amila amalan laysa alayhi amrunaa fahuwa raddun marduudun alayhi. Hadiisa kana taakka. Man amila amalan laysa alayhi amrunaa ay laysa alayhi diinunaa. Namni dalagaa takka dalage. Fakkeenya reefu akka reefu yanne. Usalli usalli jee nama gartee dhaabbatee usalli usalli jedhu. Laysa min diinillah diin rabbii keessa hin jiru. Raddun alayhi marduudun alayhi isa raddeeffamti. Isa raddeeffamti rabbiin irraan qeebalu. Bidaadhaa jechuudha. Namni gartee guyyaa keessaa baasa baase man amila amalan man namni gartee amila dalage amalan dalagaa takka dalage. Laysa alayhi amrunaa jee. Gartee diin keenya irra hin jirre. Waan rabbiin quraanatti hin dubbatin waan rasuulli hadiisatti hin dubbatin guyyaa keessaa baasa haaree diin kanarra fide fahuwa raddun alayhi marduudun alayhi isa raddeeffamti. Takka hadiisni kun hadiisa gartee gubbaa namaa dirree baasu. Gubbaa kee dirree baasa. Hadiisni keessa kee qalbii ta'e yoo qalbii ta'e mizaanu hadiisa reefuun tanaa kana ka qaama keetis keessa kee qalbii ta'e mizaanarra kaayu. حديث ريفوت إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. نيات نمني بيكون جرو افتي اسقرات نيات نمني خيسس بيكون جرو انت لا جالت برباد افتمو سيغلي انت لا جالت برباد افتمو غربا جالت برباد افتمو مو دغمان دين كان غرتي ولا لما رابو افتمو مو نمني كن مورمو ديچوف غرتي تيسه دغيفچو افتمو مالي نيا خي نمني غرتي تفتيش سيغدو كان الدم سفجاس وحديث إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. كوني حديثني خيسة خي غرتي در السباسة يوم القيامة يوم تبلى السرائر قيا غرتي خيسة خي يكون دربو وانت كدويفتشو نندني كافة قيامة نم تكو دويفتشو نندو أما مواس كيسة واحد دويفنا نما أركام فين اللي ينيل كي أدي بناف. هذا الحديث ميزان أجائبها كبدوبة. حديث نقول انت بديني حديث أجائبات. حديث نقرتين مو من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد جوغن مو قباخين يدرين وباس قبان كين يقرتي كقرتي زيرو نقول خي قرتي أركول فودة حركة كان جيول فودة هدا تشوراف أبوتنا إيساف الدي رسول لنقولي أكلت جدا برسو قرتي انجرتو ورسول لنقولين انقولين انقولين وان gootu kana dalagaa daleetu tana rabbiin ayajee rasuulli godhee tilaaladhaan hun jaan rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi man amila amalan laysa alayhi amrunaa namni dalagaa takka dalage gartee diin keenya irra hin jirre isarra deeffamtii je magan beey magan akkas jechuu sigalee isarra deeffamti namni tokko yoo dalagaa takka dalagee innama al-a'maalu binniyyaat niyyaa isaan laalamu dubbiin niyyaa dubbiin keessa jaan dubbiin keessallee gubballee abba dubbiin keessallee gubballee nama tokko rajulun mukhlis gaayatul ikhlaas nama akka rabbiin qulqulleessu yuriidu sawaaba Allah azza wa jalla sawaaba rabbii barbaadu sigalee laakiin immoo waqaa fil bidaa bidaa keessa bu'a immoo ikhlaasa gartee rabbii jecha godhu jira قل إخلاص دلقان إساء ولكن مو بدار ربوا صلاة ويتصلاة قل قل قرتي ربيك ولكن والرسول لنقولين وصلي وصلي يوجي بدعة لا أصل له فبنظري نياسا يولالتي نياسا قل قل دلقا سامو عملت دلقا سايولالتي دمل دلقا نساء سيء بدو مردود عليه إسرد دي فهمتي niyyaan isaa immoo qulqullina rabbii jecha rabbii jecha niyyaa isaa yoo laalte niyyaan isaa qulqulluu dalagaa isaa yoo laalte dalagaan isaa bidaa dalagaan isaa irra raddeeffamte jechuun niyyaa qoftiin faayidaan qabdu isinii galu jirti waan hin jechuu jiru هذا خطر عظيم مثلا رجل قام يصلي صلاة الجر يليه فور ربي قرتي ربي jecha ولكن يراعي نما يفقر صفة مو Salaatu jira. Rabbi jecha salaatu jira. Fuula Rabbii dura dhaabbatee jechuudha. Salaatu jira. Naam. Salaatu jira. Immoo niyyaan isaa maali? Nama agarsiifachuu. Niyyaan isaa kutte. Walaa ya'atuuna salaata illaa wahum kusaalaa yuraa'uuna annaasa jeen Rabbiin. Salaata munaafiqaa munaafiqa maaliif kaafira jeen Rabbiin? Salaanni isaanii faayidaan qabdu. Allahu akbar jee salaatu jira. Niyyaan isaa maali? Nama agarsiifachuu. Salaanni isaa baaxilaa munaafiqul akbar. Subhaanallah. Walaa ya'atuuna salaata illaa wahum kusaalaa. Salaatan dhufaniif ifachaa malee. Yuraa'uuna annaasa nama agarsiifatanii jee Rabbiin subhaana wa ta'ala. Nama agarsiifatan. Tanaafuu ikhwaanii ibaadaa goonuu irratti dubbiin khaxaraa eeggachuu qabna. Eeggachuu qabna. Idan duuba ilmii barachuu fi niyyaa ilmii barachuu fi jihaada kamtu caala? Meenyuun nu deebisa? Ilmii barachuu fi jihaada qabsoo godhuu kamtu caala? Ayyuuma afdal? Ilmii barachuu fi jihaada qabsoo godhuu kamtu caala? Ilmii barachuu fi jihaada godhuu ilmiitu caala. Al-ilmu afdalu min al-jihaad. لأن الجهاد يحتاج إلى علم. جهاد علم تهاجم. رسول الإسلام در علمي برسيسي صحابة إيمانا قوتي علمي برسيسي قال بوباسي. علمي في جهاد علمي جارة. مال ربي سبحانه وتعالى إمام أحمد بن حنبل وانجي العلم لا يعدله شيء جي. إمام أحمد بن حنبل العلم لا يعدله شيء لمن صحت نيته. علمتي ونك التاوان جيرو جي وان تكلينو نما نيان ساتلتي. الله أكبر. رقبنا إمام أحمد بن حنبل رحمه الله. العلم أفضل جي. العلم لا يعدله علمي ونتك التاوان جيرو شيء ونتكلين علمي تنقطويتو إنيف لمن صحت نيته نما نيان ساتلتي. تناف جهاني فرد العين يوتيلي وان رب وما كان لمؤمن جي وما كان لمؤمن لينفروا كافة جي وما كان للمؤمنين وما كان للمؤمنين مؤمن توتا فنتان جي لينفروا كافة غندي غوتون ديمي جهاد بون انتو جي ولولا كان جي فلو كان فرض عين لوجب على جميع المسلمين. جياني فرد العين متي. جياني فرد العين متي. يرو فرد العين تو مجرى. إمو جياني فرد العين متي. علمي برچون إمو فرد العين نما يورت. علمي صلاة، علمي زكاة، علمي حج، علمي صومنا، علمي عقيدة برچون فرد العين. علمي صلاة، علمي عقيدة، علمي عقيدة برچو، علمي صلاة برچو، علمي صومنا، علمي إيه حج لا يچو. خنا برچو سر واجب ممكن سر واجب فاتح. هذا هو درك أمغيت درك أمغيت أن امبرنين اندليت أن امبيغون اندليت برچو قبدا بردا بردا اتفيدما علماء تيسن اتفيدما شيكوتي تيسن ويتسان برسيسن ما تتيسن ما لوني تيسنيف سنر واجب توبيخ يوم برتين ما برتين سيجوتا ربين يو برتي ما تندلقين سيجوتا دعوة ما تنقلين. إذن فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة طائفة لينفروا في الدين وليتفقهوا في الدين جرب وليتفقهوا في الدين. هاتاني قرتي برتني دين التفقه في الدين هاهبتني دين كنا برتني ولينذروا قومهم أمة سانيك قرصنيف. شوفوا يا إخواني شيكوتين تون ولما انت يدون كتي فيسبوك كان رت فايدة في دلال فايدة كتي في دلال نمو بكجي وإيه سيلي وليتفقهوا في الدين دين كان رت وبنو أركتني برتني ولينذروا قومهم أمة سانيك دينينا أمة سانيك برسيسا إذا رجعوا إليهم يجوا. Kanaafuu gurupiin takka jihaada adeemtu gurupiin irra guddaanis teessee haa barattu. Haa teessee barattu. Taa'aa baradhaa. Dhiiroo diin baradhaa. Dalagachaa baradhu. Kanaaf al-ilmu afdalu min al-jihaad. Beekumsaatu caala jihaadarraa. Beekumsaa caala waan cufarraa. Si dhaamne nuti. Nuti gartee dhaammanne himnee jirra. Himnee jirra. Yaa ikhwaani. Dalagaan cufti ilmitti haajamti. Atii kun jaartii ta'e bulchuuf ilmitti haajamta. Atii kun hawaasa keetii hojii deemuuf ilmitti haajamta. Atii kun salaatuudhaaf ilmitti haajamta. Rabbi beekuuf ilmitti haajamta. Haqa rasuulaa beekuuf ilmitti haajamta. Haqa hawaasa keetii beekuuf ilmitti haajamta. Haqa abbaa keetii beekuuf ilmitti haajamta. Haqa ummaa teetii beekuuf ilmitti haajamta. Haqa obboleettii teetii beekuuf ilmitti haajamta. Haqa jaartii teetii beekuuf, haqa ilmoo teetii beekuuf, haqa reema keetii beekuuf, haqa ollaa keetii beekuuf tahtaaju ilaa ilmin. Jaahil akkamayyoo nu teessee maal nu goota nuti nama nutti heddummeessuu malee maal nu gootu wanni ati nu gootu maaltu jira hawaasa keetii maal goote maadaa qaddamta lidiinika maal dabarsitee mee diin keetiif maadaa qaddamta lidiinika mee ati diin keetii maal dabarsitee maal dabarfatte mee asuma owwa nama kaa'u malee maal godhu jirta diin keetiif maan baranne ati wallaalummaa keessaa maan baane maan baranne. Tanaaf wallaalummaa irraa kakee haqa haadha abbaa arrabsa. Haadha abbaa jalaa telefoona gartee cufee maashina irra kaaya. Tiyyaafuu maan qabu ayyoo guyyuu dubbisaa ooluu hin danda'u jee. Tanaafuu duba inshaallah hadiisa tokkichaa baranne har'aan tana tokkichaa kanarra deebi'aa bilcheeffadhaa kalamadaatii walitti deebina. Sigalee? Waa lama lamaan qaraanee tokko tokkoon qaraanee keessatti hadiisa kana daawaa keessa godhaa deemne. Keessatti daawaa godhaa deemne. Faayidaa guddoo irraa arganne niyyaa malee dubbiin akka hin taane. Jaartii teetii wajjii wayita gartee ati waa afaan keeysuuf eega niyyaa kana argatte. Wayita wajji raftu suwaaba gartee rabbiin naaf katabaaf wajji yoo rafte. Shaawaa ta'e qofa otoo hin ta'in hattaa yoo nayyannee bikka san si rabbi sii kataba. Tanaafuu duba ikhwaanii hadiisni kun hadiisa ajaa'ibaati. Hadiisa addaati. Akkasii duba inshaallah warri gartee gaafii qabdan amma gaafachuu dandeessan. Immoo barnoota nuti gartee hujjaa isinirra dhaamne baradhaa isiniin jenne galee nama kanatti afeera sheer godhaatii nama kanatti yaama. Nama kanatti yaama. Nama isin jala jiru cufa gartee taayimii kanaa kana darsii jira jaatti hima. Guyyaa jimmataa sabtii alada isniina tafsiira qaraama aqiidaa fi tafsiira. Aqiidaa fi tafsiira. Tanaafuu itti gartee as deemaa jaan baradhaa jaan nuti nam lama agarruus numa barsiifne irran kaayanne irran kaayanne namni gartee shanii jaa gartee sirrii yoo taa'ee barata namni tokko yoo keessaa ba'ee ummata keenya nuu fayyade nuti khalaas gammachuu ta'e namni tokko gartee sirrii nu jala deemee galee dubartiin takka sirrii nu jala deemtee haqa jaarsa sii eeydee haqa haadha abbaa isii haqa ilmoo isii haqa haadha abbaa isii haqa jaarsa sii yoo eeydee sababa asii barattuun yoo eeyde nuuf gammachuu nuti nuuf gammachuu nuuf gammachuu. Tanaafuu garuu chaansiin akkana akkana argamne qofa beekaa. Chaansiin akka gartee kana dhuftee sheekottiin teessan yeroo kana rabbi kanneef kanaan ta'anii isin barsiisan in argamtu chaansii itti fayyadamaa. Itti fayyadamaa. Itti fayyadamaa. Rubbamaa namni yeroo kanaa gartee argachuu dhabuun mala. Argachuu dhabuun mala. Tafsiira guyyaa sadi goonee turree eenyu dabalaa jaanii guyyaa tokko idaane. Ammaas laallee yoo namni gartee tafsiira kanatti qacolloo jabaatee onni jee itti idaana. Itti idaana. Itti idaana. Tafsiiraa fi kitaabni tooyidaa qaraamuu qaba. Aqiidaa fi tafsiirri qaraamuu qaba. Aalama kana wanni laaquu jiru aqiidaa. Aqiidaa. Kuni shiyaa, kuni sunna, kuni gartee ikhwaanul muslimiinaa, kuni khawaarijaa, kuni maalii ati adda baruuf. Dirqama aqiidaa beekuu qabda. Aqiidaa jechuun akka doktoraati. Doktorri dhukkuba gartee siftama gartee adda addaa kanatti himatta. Akka inni si godhurraa dawaa si eegaba. Namni tokko immoo akka inni haasa'urraa kuni khawaarija. Akka inni haasa'urraa kuni shiyaa. Akka inni haasa'urraa kuni ashaa'iraa. Akka inni haasa'urraa kuni muutazilaa. Akka inni haasa'urraa kuni gartee maal kullaa biyyaa. Kuni gartee jaamiyyaa akkasi beeyta. Aqiidaa gaafa barattee jechuudha. Yoo aqiidaan baratin faayidaan qabdu. Aqiidaa yoon baratin waa takkaati. Duuduma gartee deemu. Laa yanfa faayidaan qabu. Namni aqiidaa yoon beekne faayidaan qabu arraas boruus. Arraas boruus. Arraas boruus namni aqiidaan beekne faayida takka hin qabu. Kanaafuu faayidaa eegan qabne kitaaba aqiidaa ka eegallee jirra. Kitaaba aqiidaa tokko finne, lama finne, usuulu salaasaa finne, qaraasifne, nawaaqidul islaam finne, shuruuxa laa ilaaha gizee finne aqiidatul waasixii eegalla. Yookaan kashfu shubahat eegalla. Aqiidatul waasixii namni yoo baratee ni dhaggeeffatee firqaa cufa firraa bare. Aqiidatul waasixii jechuudha. Sifaa rabbii barannaa, ol ta'iinsa rabbii barannaa, waa hedduu barannaa jechuudha. Kanaafuu dirqama namni kun gartee ka kitaaba bitatee jala taa'es jala taa'ee dhaggeeffataa. Ka gartee dhaggeeffatus gurra waanuma fudhataa fi faayidaa jechuudha. Faayidaa guddoo qabdi. Faayidaa guddoo qabdi. Kanaafuu obboleeyyan keenyaa irratti nuuf jabaadhaa. Irratti gartee nuuf jabaadhaa. Nuti wanni gartee as teenyuuf namni keenya akka gartee fayyadamuuf. Akka fayyadamuuf. Aya. Sheekuna yoo shariikni kiyya masjida shi'aa dalagi naan jedhe akkam godha? Waan akka dubartoota qofaa galchuu keessatti. Shi'aa aqiiduma isaanii ofirraa eegi malee yoo isaan dubartii isaanii shariikaa makiinaan galchitaa? Makiinaan galchitaa? Yoo makiinaan galchite uumaa gaggalchitee gartee warraa fudhachuu ni dandeessa. Rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Aqiidaa isaanii immoo ofirraa eegi. Akka akka malee isin goone. Wallahi gaafii sagaleen gaa miseenjeraan dawwaluun ta'u moobaayilitti waraabuu jirra. Yoo watsaappii kiyya qabaattee in dawwalta. Akkanattis yoo facaafne cinqii nu kaayani beekta. Yaa sheekha silaa. Oh, silaa paaltook taate nan kadhattee ol baatee harka baaftee fudhatta maayikii. Egaa ol daawa. Ustaaz mee. Wallahi Nazifa quxurii nambara kiyya asirratti hin kennu Facebook kanarratti. Namni cinqii na kaaya dilli kun namni fudhatee kaatiyaana na godha. Kaatiyaana na godha. Nambara kiyya asirratti fitti hin kennu. Namaan na rakka. Kitaaba dubbisuu faana nama dhorkan. Maali jirtaa firii jirtaa maali jirtaa namni hin jiru. Dila anillee gartee yeroo gaafiillee godhee yeroo egaan qaraayise boodallee gaafii gaafadhaa jee yoom gizeen bee fi gizee cufa gartee wanni godhan namni kun zannii waliin baduu taati. Saniif wanni yoo dalagaa wanni dubbii jabduu harkaa isin qabaatte telefoona piraayiveetii isiniif hin kenna ni dawwaltan. Sanii alatti immoo wallaahi rakkoo. Quraana barsiisuu irra waa fudhachuun tun akkamii? Ikhtalafat ulamaa, ulamaa irra wal dhabde. Hadiisa gartee nama barsiisuudhaaf galee irra gaarii wanni isin nama barsiiftan quraana rabbiiti. Galee quraana rabbiitii jira. Ulamaa'iin akka jirutti waa nama barsiisuuf waa fudhachuun mamnuu'aa jaan. Mamnuu'aa jaan. Warra gartee quraana nama barsiisuuf fudhatu maali hedduurra wal khilaafan immoo. Hedduurra wal khilaafan yoo namni san nama rakkataa sheektichi san nama rakkataa miskiina ta'e waan inni manasaa maal gartee yoo irraa cufam umaa rakkoon qabuu jaan. Akkasumaanuu sanummaa gartee sheektichi yaa dalagatu garuu waan dalagatus hin qabu waan dalagatus hin qabne yoo waatti kannanii gartee waa kannanii fi waa baasanii yoo gargaaran umaan qabu. Walaakin taa'ee waan kanaan naggada godhatee yoo gartee kanaan nyaatee hin ta'u. Hedduurra wal khilaafanii masalaan hedduu gartee masalaa khaxiira. Masalaa khaxara. Masalaa khaxara. Gaafii ol kutte Sheekha deebiiti. Ayyee gaafii gisee gaafattan gaafii adda baasaa gaafadhaa malee gaafii gisee gaafattan adda baasaa. Salaata keessatti yeroo meeqa harka ol fuudhan? Tak takbiiratul ihraam Allahu akbar jettee harka asirra kaayyattaa. Talamadaa gisee gartee rukuu gootu Allahu akbar jettaa. Lamaa miti sami Allahu liman hamidaa gisee jettu Allahu akbarii qaccee bira geesstaa. Ta afraffaadhaa attayyaatu irraa gisee ol kaatu Allahu akbar jetta. Afran sani. Afran sani. تبين السجدتين رول دبن علماء حديث موسى بين السجدتين غرتي الفودو سجود لمن جدو سجود لمن جدو الله اكبر يرتي الفودو امام البخاري نجرتو جه حديث سنغرتي حديث ابن خزيمه لن فدا ابو داوود نقبا ترمذي نسائي نقبا حديث صحيح احيانا يرو تك تك غرتي الفودو ندندما علماء غرتي يدو علماء الجر والتعديل وركا الباني وكذلك الشيخ محمد والله حديثني صحيح جان بين السيدتين يرو تكتك والفور نجرتي أكس سني وجه قشام فتاتيو جمال علي شيخ بليز ما لنا تيه بليز جت بليز انتم دبي جب دبي ورا خواجه فرنجي بلد Ani hojiin koo gargaartuu poolisiiti. Poolisii taphisiin poolisii poolisii Dubaay. Gargaartuu poolisiiti. Poolisa isaati gargaarta. Poolisuma gargaartuu kana himi hikma. Egaa assalaamu alaikum. Sheekh obboleettii xiyya takka lakkoofsa keessan barbaaddi. Keessaan dhufeen si gaafadha. Sheekh gaafiin kiyya yoo abbaan kee dubra qofa dhale maqaa isiitiin yaamu akkami? Yoo abbaan kee yoo dhiira qabaateewu dubraas dhiiraas yoo qabaate maqaa intalaatiin yaamuu ni danda'ama. Oni dhorka hin jiru. Abii Hafsaa iyyuu jira bar. Hafsaa binti Umar hin beektu. Abii Hafsaa eegu jiran. Sigalee abbaa maqaa intalaatiin ni yaaman, maqaa gurbaatiin illee ni yaaman. Aaduma gartee nuti godhannee maqaa gurbaatiin malee yaam. Sigalee maqaa abbaatiinis ni yaaman, maqaa gurbaatiinis ni yaaman, maqaa haadhaatiin illee maqaa intalaatiin illee ni yaaman. Rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Dubra qofa dhalee maqaa intalaatiin yaaman. Dhiira qofa dhal dhiiraa fi gartee dubartii dhalee maqaa dhiiraatiin maqaa isiitiin yoo yaamanumaa rakkoon qabu. Yeroo hedduu gaafiin kiyya carraa mee duuba ol kuttii duubaan beekaa namaan dhiisuun qabu beeka. Hoggaan attayyaatu qaraa bismillaahi jedha akkami hin jettu bismillaahi lakki. Attayyaatu jetteetuma oofta. Attayyaatumarraa eegalta. Bismillaahiin hin jirtu bika sanitti. Firraa eegi. Takkanaa tana kun amma bidaa. Dhoorkaa jechuun waan rasuulli hin godhin bidaan akkasi. Fakkeenyaa nama tokkootu axxis jaa. Alhamdulillah jaa duuba. Ati yarhamukallah jettaan. Inni immoo yaadika Allah wa yuslihu baalaka jee Allahumma salli alaa Muhammadin maarre jee yoo gartee salawaata rasuula rabbuusee hoo akkana nun barsiifnee jeen Abdallah ibn Umar. Sigalee akkas yarhamukallah yahdika Allah wa yuslihu baalaka hangasuma. Achirraa yoo tiidaatee hoo min albidaa jechuudha. Lam yasbut. Akkana. Aya sheekha mee karaa miseenjeraan lakkoofsa karaa miseenjeraan duuba aadna gootee jirta zube gadhii rokkoo mataana egaa Aya ustaaza mee waa'ee dhiiga dhiqaanii dhiqiinsa dubartoota ibsanuuf godha. Dhiqansa dubartoota dhiqansa kamaalii janaabdaarraa moo eeydiirraa immoo laal. Aya janaabdaarraa yoo taate silaa'uu akkuma dhiiraati akkuma dhiiraa dhiqatti. Eeydiirraa yoo dhiqatte kadhalaa dhiqatti jechuufi miti. Eeydiirraa wayita dhiqattu ni qulqulleeffatti. Akkanuma janaabdaa dhiqatuutti jechuudha. Rifeensa sii dhiixee, rifeensa sii miiccattee, eegasii jibrii bukkee fudhattee qabaruush immoo maal jettaniin qabaruush jaaniin gartee biyya teenyatti baakuura san gartee wanni godhattee irratti gootee qarqara farjii sii irra dibdi. Bika gartee dhiinni gartee asara gartee wanni godhuudhaaf. Qarqara farjii sii irra dibdee eega gartee xareeydee urgeessite booda eegasii qaama sii dhiqatti. Qaama sii dhiqattee alaas akkasi qulqulleeffatti. Mataa sii ni miiccatti. Qarqara farjii sii gartee qabaruushiin gartee ni riidee qulqulleessitee urgeessitti. Eegasii qaama sii dhiqatti. Eegasii deemtee ibaadaa sii salaata sii salaatti. Akkuma gartee janaabdaati jechuudha gootee bikkuma san qofa xareeyti jechuudha. Piliis sheekha naa ergisa duuba mee an akkamitti ergamee hayyee lakkoofsa akkamitti isinii erga asirra katabuun ta'uu hin katabu an lakkoofsa asirratti hin katabu waan hin katabneef hin qaba. Duuba inni masruufa eessa argata? Ayyee. Meegaa insha Allah akkasii kalaas zaanti jallee geessee boruu walitti deebinaa warri telefoona jettan hajaa jabduu yoo qabaattan piraayiveetitti gartee insha Allah akka taphaa akkasii jazaakumullah khayr jazaa yoo rabbi jee boruu walitti deebinaa gama kiyyaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu nageetti.